Ani sirayyuu afaan nagaa dandeessa jedheen malee gooftaa koo. Amma waan asitti muyoo jiraate kana booda beekaa biraan ga'een akkasitti hin dubbanne sitti meenjira. Anutti meenjira akka inni lammatas biraan. Ana biraan wajjin jiraan na bar. Barsiitee akka wajjin jiraan. Maaliif? Yeroodhaaf maaliif? Itti mee hammam nan argadha miti jechuudha. Eeshi. Kana booda ijji tokko fubachiiseera. Kan mee malee immoo rukunni baay'ee. Ati akkam keessa baatee akkam quuftee gurbaa? Dhimmanni kana booddee biraan ga'e akka inni goonni. Abbaa mana kora barbaartii taagaruu inni tijjechaa jirtu kun. Isa namni. Sigaleera? Eeshi amma dhaabbaduuti na taasise waan istira. Ani gizee koo gubuun barbaadu. Amma maalati seexanarraa itashaalee? Seexanarraa kan fooyyooftedha? Akkasitti natti. Andi seexanarraa ma? Andi ati seexanarraa nama fooyyee qaburamoo? Fooyyeen qaba jettee yaada? Seexanni iyyuu hammina koo sirraa baraarti. Sirraa baraa jirti seexanni iyyuu amma dhaabbaduuti. Andi maal akkasidha? Nunis akkuma mana keenyatti humna maaliif bira geessee kana boodamuu maal gochuuf? Ay maal godhas barbaad nama akka keetii barbaadanii miti inni iyyuu barbaadi nama argachuuf carraan ni qabu dhiphaadha. Hay akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota maatiiwwan keenyaa bakka isin jirtan maratti nagaan keenya isin qaqqabu. Isin akkam jirtu nu nagaa keenya ijoolleen qimamoonni mana madaabee akkasumas immoo warri biyya keenya keessa jirtan hojii adda addaa irratti warri bobba'atanii jirtan torbiin akkam turee nagaa keessanii nu nagaa keenya dhagaleessa waaqayyoo aniif beekaanis naaf fayyee anis nagaatee gara hojii keenyaatti deebinee haala gaariirra jira waaqayyoo isaa galatu nu nagaa keenyadha. Isin akkamii wajjin akkamii isiniin jechuu barbaada. Isin yaadnee jira isinis akkuma nu yaadan isin qofatu nu yaadamti nunis isin yaadnee jira. Har'a immoo ganama hojii deemuuf manaa ba'ee ganama gaafa hojii deemuuf manaa ba'u immoo wanna ta'e godhee achi booda mana hojii koo deemuuf yaade. Isa dura wanta nuti irra jiru isiniyyuu hin beektu. Haalli keessumaa isin argaa jirtanidha viidiyoo yeroo darbee irratti. Gurbaa bira deemee ammas beekaa jiru walloleen jira. Maaliif deemtee feenessitu balleessinan jettan? Yaa aanatu balleessinan beeka. Balleessaa koo san garuu dursee isinillee dhiifama gaafadheen jalqabe viidiyoo sana irratti gaafa waraabaa jechuudha. Isinillee dhiifama isinii gaafadhee beekaallee dhiifama gaafadheen jalqabe. Maaliif wantichi badii akka ta'e nan beeka. Garuu yeroo sana keessatti miiraan itti murteessisan utuu wanni anarra geessinirra ga'eetillee isinillee murteessuu waan dandeessaniif jechuudha. Murtoon koo dogoggora hin qabu garuu isa bira dhaquun koo dogoggoradha. Maaliif dhaqee gaafachuun dirqama waan irraa eegamuu fi deemee dhaqee gaafadheen jira. Wanti uumamee jira. Kun xiqqoo isaadha barsiisuun kana caalas wanti jiru jiraachuu danda'a. Beekaa jenneen gaddaa isaa tureena. Innis akkuma sana ta'uu danda'a. Kana caalaa jabaatee dhufuu danda'a. Maaliif namni tokko nagaa nama tokko hin barbaadu jireenya keenya hin barbaadu ta'ee jirna. Nunis immoo bakka naman obsuuf hin qabu jechuudha. Namni jireenya koo balleessi namni jireenya keessaa tolfachuudhaa fi karoorfata taanaan wanta milkooftedha. Jechuun jireenya keenya keessaa ba'uu akka qabu yeroo baay'ee irra deddeebiitti himee jira. Beekaanis itti himee jira nu dhaga'uu didee. Baay'ee nu dhaga'uu didee miti akkana bakka kana booda keessatti mayyoo kanaanis hin sirraatu ta'ee isteeppiiwwan jiran hin jiru jechuudha. So isa kana balleessee jira beekaallee dhiifama gaafadheen jira inni dhiifama naa godhee jira kana booda yeroo lama qofa ayyamsifadhee jira. Yeroo lama keessatti immoo wanna gochuuf yaade sana nan xumura jedhee yaada. Yeroo lama caalaa isa biraan ga'u jechuudha. Inni biraan maal isin jechuu barbaade yeroo darbee fiqeetti wal argee ture argitanii jirtu viidiyoo keenya. Isa kadhachaa ture isinitti himee jira baay'ee mana maqaan isa baay'ee jechuun haala kanaan deemanii obboleessa ofii arguu jechuun baay'ee namatti ulfaatanna. Ani keemaaluun godhaarii bakka ajuma ashaboodhaan dhiqadhee deemee fiqeedhaan akkasitti dhoorkee jedhee. Jechuun meebii isaatti akkas godha jedhee waan hin yaadeef jechuudha. Isa waliin malee walitti bu'insa maatii keenya waliin tokkollee hin qabne. Yeroo darbeen beekaa waliin hiriyaa tokko kan beeku isaadha. Kan biraan immoo maalirratti wal'amne beekaa malirratti gaafa yeroo isaan walloon yeroo manaa na baasisanii jechuudha. Kan wallollee isa dura waldhabbiis hin qabne maatii keenyallee wallollee hin beekanii. Sababii isaatii fi inni dhorkisiisee jaarsummaa kanallee akka hin fudhanne gochuu danda'a jedhee yaadee ture. Inni immoo beekaa jira ana caalaa walii galbaayisee jechuun hiriyootallee jedhamu baatanii baay'ee walitti dhiyaatu turanii isaanillee argaa turtanii viidiyoo irratti gaafa waliin ba'anii waa'ee kofaa gaafa sana kana godhe gaafa waliin jajjadhan
gaafa waliin mari'atan argitanii tursanii እና ቤካኒ አከነ መጋሪት ያንኙን ቤካ እናት ሲሙሬ ማቲት ምናምን እናንጀራ ትረሶት ነው ምናት ቶራ ምክንያቱም በቃ ደቹም ቤካነ መጋሪት ተውሳ አነ ቤካ ኪሰጥሙ ደቹም እርጋ አኒት ወሊ ጋሌ ኢሳ ወሊ እንጅራቹ ይጋሌ ቦደ ካለ ቦደ ፍማን ብራ ወንጆናት ፈካት ጋሩ ሜ ሳንዩ የሮ ወይ ቦደ ጀርስማ ካለ ፍራቹ ሳኒ ድርቀመትሳ ጋሩ አከሳን ደዴቢል አኑኑ ረክስኔፍ akaanif beekan jireenya tasgabbaa jiraannuuf jireenya keenya takadee binuuf garuu marsaa lammaffaa kana irratti akka nu milkaa'u akka inni nu himuu fi fiqee gaafadhiin ture. Innis amma dandeetti waan hin dandeenye si gargaara rakkoon qabu si biraan jira ምናምን naan jedhee akka maatiin keenya yaadanii turanis natti mee ture anis akka isaan yaadii jirutti min jira. Sababa baqa jechuun haalli jiru karaa sana nagaa jira. Marsaa lammaffaa irratti gaafa erginu kanammoo imulkoofna jennee mayaadaa jira. Achi booda cidha keenya cideeffannee moo geggeeffannee achi booda gara jireenya keenyaatti deebina. Jireenya keenya laayinii sirriidha qabachiisnee deemuudha jechuudha. Anaaf beekanii haala kanaan karoora baafannee jira. Akka nu milkaa'u du'aa nu godhaa sindee nullee ismaatti jirana. Ara garuu wanni kun akka milkoofneef jechuun jaallisnee du'aa goonee waaqayyo akkas godha jennee dhiisoo osoo hin taane wanna kanaaf ofii keenyaallee haala mijeessuu qabna. Haal duree wanta sana hin balleessaa yoo nuuni kana godhuuf deemne wanti kun immoo karoora keenya nu jalaa diisisa jennee yaadnu sirreeffachaa deemu orderii qabsiisaa deemu nama likki isaatti galuu qabu likki isaatti galchinee ofii keenya nagaa taanee jiraachuu qabna jedhee yaada. So gurbaa yeroo darbee beekaa reebee yookiin immoo cabsee safara isaa qoradhee adda baasee ganama barii osoo inni gara hojii isaa qabaatu maal isaa qabaatu hojii isaa ምናምን hin barre garuu ganama barii akka inni ba'uun gadhee safara isaatti eeggachaa jira. Baay'ee anaaf mucaa tokko qofa jira baqa achi karaa inni ba'u karaa inni galu nutti manii jiru sa'aatiin itti ba'u sa'aatiin itti galu nutti manii waan jiraniif ani dursee ba'ee safara isaa dhaabbalee viidiyoos ni waraabaa jira maaliif borumoo wanna biraan hundashuu danda'a waan ta'eef gurbaan kun maaliif beekaa biraa akka ga'e tokkoffaa lammaffaa immoo nurraa maal akka barbaadu ani eessatti akka na beeku ani fuula isaa baay'een beeku akkuma isin argitan viidiyoo irratti hin argee lafatti argeen hin beeku garuu isanitti fakkaatu isatti nama biraadha. Isa argeen beeku garuu viidiyoo irratti argeen jira nama si'a tokko arge waan hin daganneef yoo inni dhufee inuma bara jedhee yaada. Sodaachaan jiru garuu yoo dhufes gootadha sodaadha keessaa koo cimtiin jira yoo dhufe illee asiin dhufatee hawa manqa. Ay ganama bakka hojii gaafannee basira waan darbuuf asiin dhufe malee. Akkoo yoo beektee? Achis beektee? Ani koo feenii gaafa ati jettu waanuma hanga kana na beektu seenee. Guyyaa hunda na waamuu qabda turte? Maatti indaasiin futuree dhufte? Jechuun feenii nu waayettuuni minaan Anna maal sa'aatii kana maal taate mana? Dogoggorree jechuudha. Araama? Anna ati nagaa qabda fayyaadha? Jechuun baay'ee fakkaatu. Namni nama reefu fayyaa fakkaatu jechuun. Zimmettee dhaabbattaa kan jedhe kaa maali hojiin qabu. Sirbuun isee? Bakka deemtu. Sasitu na takotaataramti obboleessaa koo. Waan nyaansa meegaa ta'edha. Maali siraa fudhasee? Maali siraa fudhu? Dubartoonni baay'ee waan barbaadan. Siimo maaliif? Gaafa booksii ምናምን jiru dhaga. ጨዋታ ምናምን ይፋራትስ barbaadu. Maaliif barbaadu? ጨዋታ irratti osoo hin taane baay'ee nagaa. Akkas jaallatanii fi kana keessatti taa'uuxaxaramtee deemtati. Dhugaamoo ani muka gooftaa koo ani kabajamtuudha. Jechuun waan isa keessa keenyaadha. Saniisiiti ani akkan barbaadetti haasa'uu hin danda'a gooftaa. Akkasumatti naasaa durumaa kanaafidha wanti na jijjiiranii. Bareedda baay'ee. Jaalatamu. Nama itti bareedu tokkichaan qabaa. Yaa abbaa manaa qaba maan?
Maal jechuuf isaan akka akkasitti siif nayyu. Isaanuu ana bira dhaabbattee akka sabarraasitu siif nayyu. Maal takka illee maal tamamantee laati kana keessa taatu kun? Maal jechuudha waan hin barbaaduun tamamantee. Jechuudha ndee maal yaaddeedha kana keessatti wati jamma. Namarratti waan barbaade jechuuf akkoo mirgaan qabdu wayi ta'u. Safara gottee sana kana dhufee mbassataa. Inna safara kiyyoo dhufe maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba? Si barbaachaa nufi gaa. Maali si barbaachaa nufi? Durbi baay'ee waa si barbaadanis. Amma jallis. Akkam jaasaa asayi. Asa gaggoo nanga. Ara na yaadday baay'ee. Thank you. Amma saniisiiti. Dhimmas barbaadu fin qaba. Maaliif na? Beekaa sin jechaan ture beekaa bira maaliif geesse? Maaliif geesse osoo hin taane maaliif beekaa irratti harka kee kaaste? Kanimoo? Kan barbaade irratti harka waan kaasee namni na dhoobu hin jiran. Akka? Kan barbaade. Wanti maali qaba? Si dhukkubee? Gaafa sara kuttu akkana nukumne yaade eenyu dura mana keessaa hantuuta kurkursee ariiti ajjeesi ishii. Nama ajjeesuun qosa masti fakkaate? Namarratti hin balee. Akkasii abbaa barbaadde ajjeesta malee kana booda wanta tokko gootee jirsaamti kana booda ajjeesu miti huccuu isaatti qixee jennaan jechuudha. Alla qalla. Yamirreennu alla qalla. Ajjeestee maal? Ajjeestee ana nafuuta. Dhugaadhaa. Si kolfu? Hin qoostaa baay'ee ma qoostaati qoosaa baay'ee ma dandeessaa? Kanatti qoosu namni qoosu hin kolfu. Ati eenyuunis jammana isitti na beekta namni isin beekne akkamtiin dhufte isa hojjese. Dhugaa jettee amma warri inni nama akkati barbaaddetti si duudha. Obsa konan fudhachiisanii gurbaa amma isa isitti. Maa ol danfitati maa waccamma kana. Inni akkamtaa kan tasgabbaa barbaadde. Shamara dheetan simmi sala ittaara malee. Eeshi. Kaballatu kan jechuudha. Dhugaa jettee mokkortaa riilaati. Aski mokkorimi. Dhugaamoo maal? Baay'ee kabaja kee fulfaadha. Achumatti fayyadami kabaja kee. Shamara irratti gaafa harka kaasu maal naan jedha. Seexannoo natti argata. Maalati seexanarraa itashaalela? Seexanarraa kan fooyyooftedhaati? Akkasitti natti naan. Ndee seexanarraa ma? Ndee ati seexanarraa nama fooyyee qabda moo? Fooyyeen qaba jettee yaada? Seexanni iyyuu hammina koo sirraa baraarti. Sirraa baraa jirti seexanni iyyuu amma dhaabadhuuti. Ndee maal akkasidha? Nunis akkuma ni kiyyaatu naqa. Maaliif bira geessee kana boodamuu maal gochuuf? Ay maalin godhaas barbaada nama akka keetii barbaadanii miti inni iyyuu barbaadu nama argachuuf carraan ni qabu dhibbaadha. Innaa ammoo waan asitti yoo jiraate kana booda beekaa biraan ga'iin akkasitti hin dubbanne sitti meen jira. Anuu itti meen jira akka inni lammatas biraan. Ana biraamu wajjin jiraan na bar. Barsiitee akka wajjin jiraan. Maaliif? Yeroodhaaf hin maaliif? Itti mee hammam nan argadha miti jechuudha. Eeshi. Kana booda ijji tokko fuubachiiseera. Kan mee malee immoo rukunee baay'ee. Ati akkam keessa baatee akkam quuftee gurbaa? Dhimmanni kana booddee si biraan akka inni goonyu. Abbaa mana kun barbaartii taa garuu inni jechaa jirtu kun. Si galeera? Eeshi amma dhaabbadhuuti na taasise waan itti na. Gizee koo gubuun barbaadu. Amma kana na tuffatte? Maanni. Ati eenyuudha? Maanni. Ani sirayyuu afaan nagaa dandeessa jedhee manii gooftaa koo.